Nama tokkollee yoo uf biraa dhabde dhugaa malee dharan dubbatin. Oromoon tiyyatun, yaa Rabbi, isaa ummata kana milkeessi, yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Kaaliqa samaawaati wal ard. Jibbinaan eksii goonaan irraan deebitu. Abu Musaabii kana ammoo hin kuffifne takka ta'ii askariya. Kana jaalatuu fi kana jibbuun jira yoo shokolaataa ta'e malee. Aboo, warri Arabii waa barreessu kun, kulliin isaa Arabiffaa waa barreessu kun, 100%rraa 90% dhara malee hin balleessitu. Maasil maa Rabbi akkana isin godhe wallahi. 90% kulliin dhara barreessa warri Arabii waa barreessu. Kulliin haasittoota wallahi, irra badaa ummataati. Barreessi afaan Oromootiin. Yaa Rabbi, nu baasee balaa zamanaatiin si kadhannee. Tahiyya askariya. Oh. Aha. Abu Mus'ab tahliila haaraya isinii qaba. Tokko kijibni hin jiru na biraana. An Oromoodha, asliidha. An Oromoo irraa ta'uu kiyyaaf takiru ittiin boona. Share godhaa. Nama 400 shokolaataa iyyuu meeqaan laaltan, 2000 3 laaltan. أحلل لكم تحليل جيد. سووا الشير يشرشركم إلى جنة النعيم في عشر الأواخر. يا رب نبعثه فتنة ظالمات شكرا. Share godha akkasitti. Seenaan share godhiituma tari. Warri Rabbiin harka nagahaa harka fayyaatti kenne. La share gooteetuma تنتهي الأمور إلى قضية التحليل عسكري والاستراتيجي. Anummaan akkanatti shiroo kana keessa taa'ee akkanatti hallalu kun, so biyyoota gurgurdate akka Awurooppaa, Ameerikaa ta'e maal akkan hallalu isinii gala Oromooti? Jayyidan isinii haa galu. Ani isinirraa ta'uun keessan ammoo taftakiruuna, ani isiniin boona, isinis naan boontan. Alhamdulillah. Aywa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. قيوم السماوات والأرضين. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة كثيرة لا نحصيها، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة كثيرة لا نحصيها، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. أحييكم بتحية الإسلام وبتحية أهل الجنة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأحييكم بتحية لغة أورومو، أوروميا. Nagaa oltanii, fayyaa bultanii jirtu? Baga jiraattan. Guyyaa har'aa baga eeydan. Ashurul Awaakir kana keessa ka gammaddan, ka milkooytan, ka hoffoltan, ka itqumina waa kulli argattan, Rabbal Aalamiin kaaliqa samaawaataa fi dachii Rabbi isinii haa taasisu. Hayyaakumullah. Walit dachaane har'a. Maaliin dhufte Abuu Musa'ab jechuuttu malaa. Waa haarawa isinii qaba. Abuu Musa'ab akkanumaan fiigaan dhufu wayita dhufu jechuudha. Like share illee hin barbaadu ani. Haqiiqaa jiru qofa hallaluudha. Uhalliluhaa wa uraqiquhaa wa uzabbituhaa, isin ammoo gurra qofa bantanii share like qofa gootan. Waan miidiyaa kana gubbatti deemu kulli sabbar zeenaa, oduu atantamaa, maali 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 kana kulli Abu Musaabiin biraa fuutan. Haqiiqaa waan jiru. Wanni kun ammoo, wanni an haasa'u kun, akirarra laaltan deemtanii akka an itti hallaletti deemti moo taaliilli tun faallaa deemti? Tarawna bi ummi ayunikum, ija teessaniin argitan. An aalamani hallala. Mush yaani Sharqul Awsatii miti, an Okuraaniyaa fi Raashiyaa hallalaa ture an. Okuraaniyaa fi Raashiyaa, wayita Raashiyaan seentu Okuraaniyaa fi Raashiyaa hallalaa ture. Akkuma ani hallaletti deemte dubbiin waggaa 5 keessa jiran lola. Ukraaniyaa fi Raashiyaan namni gadiin sa'a 24 Ukraaniyaan irran turtu maali man, no, akkasii miti. Abu Musabiin jala taa'a, miskiinuma kana kama isin fakkaatu kana, ka aqliinillee isin hin caalle, ka beekumsaanillee isin hin caalle, ka waa takkaan isin hin caalle, kama akkanaan na arrabsitan. Isuma caqasaame waan deemu anattu isinii hallala. Bismillaahi. Hawaasa kiyya qaqqaalii. Zamanni kun zamana dhugaa, zamana haqiiqaan dhokattee, zamana shirri baay'ate. Ati ammoo nama tokkollee yoo uf biraa dhabde dhugaa malee dharan dubbatin. Wallaahi al'aziim, abbaan fedhe waan fedhe haa jedhu, guddaa ta'ee xiqqaa ta'e, hallili haqiiqaa jirtu qofa hallali. Wanni sun Rabbii wali si buusa moo si hin buusuu qofa hojjaan eeggadhu. Isinii galaame? Alfeen 2001 irraa qabnee hallalaa turre jiran ammaa miti, zamana Minilik irraa hallalle. Dhalattanii wayita san nuun jettu, wayituma dhalannee hallaluu jala qabne dubbii Oromoo, eegasii dubbii aalamatti achi dabarreen har'a isinii hallala ammoo. Tahliila jayyida akkaan qabattanii yookaan daqiiqaa 10 qofa wanni ani taa'u. Qur'aanni kun kabajamaadha, ulfaataadha. Wanni isa keessa jirullee kabajamaadha, ulfaataadha. Qur'aanaan ammoo fakkeeffachuun hin barbaachisu. Qur'aanaan fakkeeffachuun hin barbaachisu. Qur'aana jechuun imparaatoora aalamaati. Aalamaa wal si qunnamsiisa. Mushuluqoo keessaa miti. Qur'aana wajjin jiraachuun dirqama keeti. Dirqam. Qaraatee bakkuma sitti tole qabattee bakka sitti hin tolle irraa osoo deemuun ta'in gadi dhaabattee Qur'aana waan inni jedhu niitoorkiidha, dhiifama. Shabakattu na darare hallaluu qabdaa, har'an tana gabaabsee isinii hallala. Al'aalamu ween, Oromoo ween, shabakan naa dabe, obsaan na eega, niitoorkii akka malee na rakkisaa jira. Akka malee na rakkisaa jira. Dhiifama guddaa wallah. Nuti eessa jirra? Addunyaan eessa jirti? Israa'el eessa jirti? Falastiin eessa jirti? Lubnaan eessa jirti? Yaman eessa jirti? Niitoorkiin nu dabe ana. Share godha. Niitoorkiin naa dabe. Shabakaan eessa jirti? Aalamni eessa jira? Nuti eessa jirraa? Har'a eessa geenne? Maaltu deemaa jira addunyaa kanarratti? Addunyaan maal keessa jirti? Nuti hoo maal keessa jirra? Gabaabsee isinii hallala. Lolli Ameerikaa fi Israa'el Iiraan irratti bante dagamtee bante. Doonaald Tiraamp Turaap haga Abu Mus'aba haqqaquwaa hin haqqaqu. Namtichaan siyaasii miti. Namtichaan abbaa bizineza keessaa mootummaa Ameerikaa qabate. Bizinezaa fi maraatumaa fi addunyaan akkaataa itti deemtu istiraatiijii isii kaa'uu hin dandeenye haga ammaa. Hin dhaya jennaan dhahuudha. Akkaataa itti dhayu ammoo beekuu qaba dura. Nama akkam dhayaa, nama akkam dhayuu deema, eessa dhayuu deema, badheessuun masaahaan dachii isii maali, istiraatiijiin ani ittiin lolu maali, hadafni ani badheessanii argadhu maali, beekuu qaba. Eessa lolaallee beekuu qaba. Dachii lolamullee beekuu qaba. Dachii lolamtullee beekuu qaba. Eegummaa mootummaan Israa'el Banyaamin Netanyaahu 80% du'e. 80%. Right godhaa dubbii tana isin. Fayyaan qabdan. Right godhaa. Abu Mus'abdu jedhe. Gaaf dur 80% hin dhooytii isiniin jedhee 20 hambise. 20 waan hambiseef qaba. 20 waan hambiseef qaba. Mootummaan Israa'el. 80%. Ajaa'iba wallaahi laziim. Maal eessaa fuutee Abuu Musab bakka fuudhee maaltu isin ga'e? 80%. Rabbiin kenna inna Allaha yumhil inna minal mujrimiina muntaqim guyyaa itti eega. 80%. Halas. Limmaadha akkana jette Abuu Mus'ab yoo jettan taa'atuma laala. Taa'a laala waan gadi bayuu deemu. Shaaroon mootummaan Israa'el ka duraan mujrimni sun du'ee haga ammaa Israa'el du'a isaan hin. Kalee waziiru difaa, waziiru harb, waziiru iqtisaad, waziiru mustawxanaat, waziiruun duraan Banyaamin Netanyaahuun keessaan dhabamu ummata kana keessa. Kalee keessa hin jiru. Wayita Abuu Mus'ab ta haqiiqa godhu guyyaa 2 moo 3 ta haqiiqa godhu maxxansee ture 100% gaafii irra kaa'ee limmaadaa gaafii irra kaa'ee beekta anuma shiroo dhugu kana fudhaa jala. Raahessinee jirra isarra. Shur iska shur 80% 20 dhiisa wayiif isiniin jedhe. Wayiifi ramadaana qabna 20 haa dhiifnu. 100% wayita isiniin jedhullee live dhufa. 20 dhiisa 100% kaama gubbaa kanarratti du'e jedhanii suuraa adda addaa maxxansan isaa miti. Hallallee raqqaqnee limada dubbiin tun deemtee jennaan quba jahaan mul'isan qubni jahaan kun waan dalagameef qaba. Mootummaan Israa'el quba shan qaba. Kana jahaffaanoo maali yoo jettan forged fidan jechuu mootummaa miti. Wanna maali zakaa'u sinaa'ii san dalaganii fidan isaa miti. Isaa miti. 80% Isin galee asfeenyi kun jayyidan Oromoo asliin gala. Shukuraatan messengeraan na bilbiltan. Hin danda'amu. Cuufi deemu hin danda'amu. Argite shabaka natti bilbiltan. Kaleessa nu isinitti himee turre Oromoo tiyya. Garii waan ganda keessaa hallali jetti waan ganda keessaa hin jiru. Waan ganda keessaa namni hallalu baay'eetu qaba. Waan addunyaan ittiin jirtu si hallala. Waan addunyaan ittiin jirtu wayita si hallalu rakkoon addunyaa tuyxu mana si tuyxi. Iraan dawla amiiqaa. Dawla amiiqaa isiniin jedhee ture duraan. Dawlaa akkanumatti cabxee butuchanii biraa deemanii miti. Lahaa hadaf, lahaa istiraatiijii, lahaa diin, lahaa waa baay'ee qabdi. Ambaraatooriyyummaa ofii deebisuuf mush ruuzaa miti. Mush ruuzaa miti. Ya'kuluun wa yasna'uun. ماذا قال فيصل قاسم الاتجاه المعاكس Ittijaahul Ma'aakis irratti Feysal Qaasim waan jedhe caqasa. Arabaami Suuriyaadha. Inni kun Abu Musaabii kun. Alyaabaan tasna'u markabaati NTC akbar markabaat mutaxawwiraa fil caalam maadhaa naahnu sana'anaa ka arab hin jenne Feysal Qaasim. Maa jedhee namticha maddii taa'u shoormaa wa kabsaa jedhee. Ana maa qultu. Asiiniyuun sana'uu مصنعا ضخما في العالم المنتجات الغذائية يوزعون في العالم ماذا صنعنا نحن للصينيين جنان الحسد والحقد jedheen kun bira taa'e اتجاه المعاكس Abu Musaabii miti kunillee isa laalladha. الروسيون اتحاد السوفيتي السابق كروسيا وأوكرانيا جورجيا يوغوسلافيا صربيا صرب بوسنا كاجاكستان أوزبكستان ترمكستان ماذا صنعت في اتحاد السوفيتي السابق؟ غواصات نواوي لكي أكسي أتكاتف. ماذا صنعت أنت كمسلمين؟ ماذا صنعنا نحن كمسلمين؟ ماذا فعلنا؟ Arraba malee, qeeqa malee, arraba malee, aqiidaa isaa beektanii, aqiidaan isaa maali? Allah amma kaleessa Yahuudatti kadhataa turre. Wallaahi billaahi ani rabbiin waliin dhabin malee abbaan feete maraadhu. Haqiiqaa jirtu ammoo uhalliluha. Abbaan feete na jibbi nan jaalatin mush yaani laa xaaxaa jaalalaafan. Xaaxaan qabu an yaarifuunani namni na beeku na beeka an jaalalaa xaaxaan qabu. Kaleessa nuti. Maal jedhaa ture? Allahumma isaan qabii, Yahudaa tana qabii. Hin qabamtu, akkami qabamti? Keeyfa qabamti? Ati ka maal dalaydu jarri qabamti. Makiinaa haamaa barana Holaandittu dalage jarana. Makiinaa haamaa waan haamannuun dhabne, midhaan nu harkaa bade. Jara qabi yoo jenne amma nu harreen haamna makiinaa. Hin haamnu. Rabbin beeka akka midhaan badhetti hin banne jechaaf Holaandiin dhiisee sima qabe. Sima waagii qamadiitiin qabe. Limmaadha abaarsa keessa abaarsa seenuun dura awwala waa dalage, eegasi waa abaara. فلما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا افرج علينا صبرا وثبت اقدام. اول اصنعوا، افعلوا، eegasi abaara. Ha? Abaara. Wanni takka wanni dalaynu hin jiru. Ila ila muccuun an godhutu made in Chinaadha. Made in China. Kan ittiin waraabu kun made in Korea, made in Japaanii. Magarfoonni kun akkasi, ati waa takka hin dalaydu, jara qabi jettee hin qabamtu. Mee qabamtee mee takkaa jara. Himame, share godhi, biraan gahi qabale. Gazwatu amaliyatul barq. Dhaga gazwatu Uhud. Gazwatu Hunayn. Gazwatu Tabuk. Gazwatu Zaati Riqaa. Gazwatu Badr. Gazwaa sahaabaa Rasuulaa duultee ati qooda takka keessaa hin qabne. Waan takka keessaa hin qabdu. Hafuura sanillee hin agartu. Ummata birattu ifaaje. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر. أنت ماذا فعلت أنت؟ Takka dalaguu hin dandeenye. Abaarsa malee. Mee namnummaan deebii kana deebisu share godhi ati. Abu Mus'ab Mashiroo kanattu gaafata. Gazwatu Amaliyatul Barq. Gazwatu Sitaar il-Fulaada. Gazwatu Buqa'ati Zayt. Gazwatu Sawiyan ila al-Amaam. Gazwatu Kadabil Kubra. Gazwatu Xuufaan il-Aqsaa. Duula kanniin irraa yoo hin beekin, ati homa takkaan beektu Islaama ammaa taate. مذبحة موسى قلعة كزكريا الموسوين فزت أنا وكابة أمريكا جري كونغرسين كيس رابته، محكمة العدل أمريكا كيس رابته. هذا هو تاريخنا وهذا هو حضارتنا وهذا هو ثقافتنا وهذا هو مبدأنا وهذا هو استراتيجيتنا. وين أنت؟ ماذا فعلت؟ أبارا رأيني، أبارا رأيني، جرى sibnii libni waan nuun jettu sibnii libniiti moo ውጭ ጉዳይ ministeerii Ameerikaa eenyu Israa'el ta duraan waggaa 77 yoo tana haasoyte, waggaa 77 shattit zaqzik laqlik fatfit mitmit ziqxit jettanii waggaa 77 hin jirra jette. فعلنا بكم ما فعلنا, waan dalanye isinirra dalanye jette, mana isinirra diigu, masjida isinirra diigu, ijoollee isinirra fixu. فعلنا بكم ما فعلنا، ماذا فعلتم أنتم jette. نعم نعم والله 77 عاما du'aayii kadhanna achuma jirti jarrillee. Nama tuquu miti kunam, nama tuquu miti. Nama si tuqe ammoo lubbuu teetirraa deebisuun waajiba. فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، هذا هو ديننا. ديني نجاها، ديني نجاحات kun wallahi du'a. Islaamni addunyaarra jiru 2 biliyoona, 2 biliyoona. Dhagaa isinii himaa. Qabadha jayyidan dubbitan, 2 biliyoona islaamni addunyaarra jiru. 2 biliyoona kana keessa 250,000,000 shi'aadha. 2 biliyoona. حللوا هذه الكلمة. Nyaattanii dhuydanii takaati kumarra teettanii hin iyyina. لماذا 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 kufne jechuu hallaluu qabdan teettanii. Ani wayita kararra deemu ufumaa hallalaa deema. 2 biliyoona 250,000,050 shi'aadha. 250,000,050, 1,750,000,050 sunni. Haa mazahaba wal waamanii malee. 1,750,000,050 sunni. Shi'aan 200,000,050 quwwaa uzmaa addunyaarra jiru. Ameerikaa أنا ربكم الأعلى jettu amma. Isin agalu fi isaan tun ta saree waramtanii miti, ta sareetii miti. Abbootii raaba, abbootii raaba, abbootii raaba. Maraayyuu miti bar. 90,000,000 Iraanii. Shi'aa kanaati. 100,000,000, 1,750,000,000 har'a taraawiya irratti Allahumma amsik raafidaa, raafidaa, raafidaa eega taate jarri mushrika limaadaa Makkatti dhiiftan? Innamal mushrikuuna najas jedhe Rabbiin. Gaafadha ulamaa kana. Najas falaa yaqrabu almasjid alharaama ba'da aamihim hada. Du'aayin amma isirratti Allahumma amsik raafidaa, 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 raafidaa. Laa haadaa kalima, laa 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 laa, hallil du'aa'aka. Yaani waggaa guyyaa ijoolleen Makkaa ni beekti. Ji'a 6 bira dalayne shii'aa nuti Makkatti. Funduuqa isii, nyaata isii sitti kennitu, akkaataa isiin itti si kaddamtu, ana qiidaa isii hin ayyadu. Wallaahi Rabbi qubana qaba. Eenyuun sodaadheetii miti wayita kana jedhu, Rabbii qofattu qubana qaba. Eenyuun? Rabbii tokkicha malee. Hurriyyummaa qaba waan dubbadhu irratti. Aqiidaa isiin ayyadu ani. Ammoo dhiirummaa isii, right is right, right. Shorbaa quuftee saammusaa ofitti darbite, Allahumma amsik raafidaa jetta. Yoo qalaatama yoo qal. Haadha warra kufe qofa kun. Du'aayin akkana. Warra kufe. Allahumma amsik raafidaa jetta, raafidaa miti, ataqqa'aa jirti amma. Israa'el. Amma deemaa jira lolli. Akkamitti deemaa jira yoo jettanii na gaafattan, lola hallala kaam. Istiraateejiin Ameerikaan jette kulliin Israa'el jette kufee jira amma. 100% keessan deemu wanta qaariira amma kufee jira. Oromoo aslii qofa. Oromoo sila namni ay jala jira yumee barreessaa ammoo akkanumaan iyya jaran. Nama meeqattu jira hin mul'atu na biratti. Barreessaa sheeka osoo an hin dubbanne. Hawla walaa quwwata illaa billaahi. Uktubu shay. Barreessaa mee namni ay jala jira, nama meeqa ay jala jira? Akkanumaan iyyaa jaranan. Barreessa. Nama 1100. Ee bareeda kalas. Akkanaan hin iyyina jechuu. Wallaahi faajeen tiyya wannaa taatee dhabe. Rafida. Lolli akkamitti deemaa jira? Wanni istiraatiijiin Ameerikaa fi Israa'el lafa keette 100% kufe jiru. Mootummaa kuffisuu tokko, mootummaa kuffisuu tokko isin haa galu. Lammaffaa, saaruun Iraanii kiiloomeetira 300 bira akka hin tarre X. Sadaffaa, Iraaniin akka ummata Hizbullaahii Falasxiinota hin qarqaarre X. Arfaffaan, yoo nu lolatti kaane ummanni Iraanii hiriira itti bahee mootummaa ofii kuffisa X. Shanaffaan, Hizbul Ummaal Kurdistaanii warra Iraan irraa cituu barbaadu ka Iraaqii keessa jiru itti kaafnee waliin lola miilaa lolla X. ماذا بقي لكم الآن؟ محطة بوردو تدمير goona X. Yoo qaadaa isii dafnee dhooynee jenne ummanni harka kenna, shiroo miti, ummanni loltuudha X. ماذا تفعلون الآن؟ Maal dalay jire amma Ameerikaa fi Israa'el? ماذا تفعلون؟ Saaruun jijjiiramee jira lolarratti. Axinnaana lamaan deemaam. Axinnaana lama. Axinaan. Kaybar shikin. Saaru Kaybar. أرض أرض جو. صاروخ سجيل. صاروخ معركة يوم القيامة. كادا صاروخ انشطاري. ها، صاروخ ارتجاجي. كل استخدام إسرائيل irratti ta'aa jira. Wallahi. Wallaahi miidiyoota addunyaa dhoggite malee, wallaahi wallaahi waan Gazzaan taate taate Israa'el. Wabillaahi watallaa. Eengaddaa Chaayinaa, Turkiyaa, Saudi Arabiyaa biyya afur Iiraaniin bira dhufan, lolli kun akka dhaabatee jedhu barbaanna jedhaniini. Iiraan maal jetteen? Jara eegalee awwalatti dhaabne haa jedhani. Yoo san hin tahin jala eegalee kurree nutti itti qadaada jette. Akkaataa itti qadaaddu jara beeka. Abuu Musab keessa hin jiru, isinillee keessa hin jirtu. Bantee miiree qumbaa Iraantu itti qadaada jenne. Amma lolli jijjiirame. Madiiqa Hurmuz istiraatiijii lolarratti waan tokko cufne hin jedhan. Namni dooniin teessan haa baatuu barbaaddan Ameerikaan osoo hin tahin, Iraan kun Ameerikaan osoo hin tahin nu bira koottaa, isinii baafna. Godhanii lukatti jiganii doonii takka takkaan baasaafii jiran. Takka takkaan. Takka takkaan doonii Hindiin har'a jala jiidee doonii lama moomee petroola dabarfatte. Fattashamtee akkasitti. Ameerikaan wanni isiin xalabde har'a Faransaay, Ingiliz, biyyi takka illee ta'e Chaayinaa, biyya afur gabaan addunyaa akka hin dhaabanne, gabaan addunyaa akka hin dhaabanne madiiqa Hurmuz kun banamuu qabaa jennaan, nu wajjin gabaa kana oofuu qabdan jennaan, lola isintu banee nu isin wajjin hin seennu jetteen jarri tunillee. Rabbi nama salphisinii bar. Sila amma maal taafam? Maal taafe jedhan? Wanni takka nafni. Nama kursi bombi nukureela addunyaa yoo gadi dhiifte malee itti Iraan irratti. Hal aalamni kan sama han sama. Irra tana Saarik Sijiltuutu deeme. Saaruk Sijiltuu li'awwali marraa Israa'el dhaqe isinii maxxansee jira. Saaruk Sijiltuu jarana dalagaa akkanatti ilmi namaa akkanatti dalagee boona. Saaruk ittiin wallaahi sagalee isaa dhageettee Israa'el Saaruka sanarra. Anuu roobetti dhagee yoo jedhen danda'a. Akkaataa inni itti deemu. Asra'u mina sawti, wayta ani assalaamu alaykum jedhu manxiqaa tanarraa Riyaad jira jechuudha. Akka lolatti daddaffii gilaaf jawwii meeqa akkamitti muree li'awwali marraa kuni maali guyyarraa banamaa jira. Irraa annaaxiqu bismi kaatamil anbiyaa wayita haasa'ee jiru, wanni dhufaa jiru waan isin boochisu jedhe. An Abuu Musaab bira jiru waan nu boochisu laala. Na'am, waan nu boochisu dhufaa jira. Right, 100% kun gariin isii warri siyaasaa irraa hin beekne waan nu aqiidaa Iraan ayyannee aqiidaan akkasii miti. Duuba beekaa waan deemaa ture. Duuba osoo isin hin dhalatin gariin keessan hallalaa ture baran miidiyaa irratti hin baane malee ummanni beekun beeka. Aljaziiraan nu beeyti qaba. Ummanni isin galaami kunin dhufa. Madiiqa Hormuz Hizbullaahin lola itti bante Israa'eliin shamaala Israa'el ataqqaatee cufte, shamaal Israa'el ataqqaatee cuftee jirti Hizbullaahin. Limada Ameerikaan amma rakkoon isii xariiqa mandab kanaan baasuu doonii hin dandeenye akka addunyaan ittiin kaaneef jecha betroola isii ihtiyaati. Warra Ameerikaa caqasaa, isinuu gariin keessan hin beektanii dalagaa malee uumsattu isin hallala. Betroola ihtiyaatii jechuun ka yeroo rakkinnaatiif kaayatte barmiila 175,000,000 baafte. Addunyaarra wazza'uuf Ameerikaan 175,000,000 haga yoomitti gaha? Haga guyyaa 5 qofa. Haga guyyaa 5 qofa. 175,000,000 ihtiyaatii baafte. Madiiqa Hormuz dadhabdee jennaani. Guyyaa 5n booda hoo maaltu jira? Hal ihtiyaaxii baafti hin baaftu. Maal akkam haa taatu ree? Akkaataa itti taatu anaaf isintu laala. Rakkoo yerootiif jettee karaa ihtiyaaxii Baaba Mandabiin galfachuu qabdi. Bitiroola addunyaa keessa deemuu qaba. Baaba Mandabiin. Hal Baaba Mandamiinoo akkamitti deemti? Huutittu achi jira. Ansarullaa tajettu. Lola haga ammaa isiin hin seeniniif beekta karaa kana eegaa jirti. Bitiroolli asirraa garanaas deebinaan Abuu Mus'abdu isin hin jedhe dhagaa Huutiin kaate lolaan right. Aalamni cufame jechuu. Kanaaf isinii hallalla. Kanaaf nageenyi haa bu'u addunyaa irratti jennan waan biraatii miti. Lakki sheeka da'wama godhe ati maaltu kana keessa isin naqe da'wama godhee siidha jechaan. Hin jiru wanni akkasii protocol amaamaa maalii kenellee. Lakki wayita muhaadaraa godhu muhaadaraa godha. Wayita hallalullee ni hallalaan. Tahaliil jaalattanii jibbitanii kana waan ta'eef dariiqa mandab hin danda'amu sunillee. Maal ta'uu qabamree amma akkaataan ta'uu qaban wanni jedhame dhumate. Maal haa dalaynu? Bitiroola eenyu Iraan. Eenyu dachiisan ta Iraaneen haa rukutamtu. Yoo isin bitiroola kana rukuttan Iraantu jedhe kan bitiroolli keenya dhabame Sharqal Awsaxiin keessa tokkochi wanni bobayaa jedhamu hin jiru bitiroolli jedhan. Wanni takka Iraan. Na'am hin jiru. Kun istiraatiijii jarri harkaa qabdu addan kasaaruudha. Jarana waan deemaa jiru quba qabdanii isin. Abuu Musab quba qaba. Quba qaba. Hin jiruudha. Isiin kana deebisee gannaan ka bitiroola Iraanii dhawuu hedan dhaabatan irra. Maal falli haa bu'u ree amma? Fala maaltu jira ree amma? Falli jiru Iraan huquuqa isii, mirga isii, biyya isii argattee lolli dhaabachuudha. Hal huquuqa isiitiin mirga isii tana Ameerikaanoo samahati. Limaada quwwaa uzmaadha. Addunyaa irratti nu malee namni hin jiru jetti. Amma barana Iraan wal loluun Chaayinaan qiimaa isii argee jira. Edaa akkanumaan buk buk jetti malee wanni bu'aan qabdu jechuu. Balloonaadha jechuu argee addunyaan argee mitiire. Osuma waa takkan argatiin asii harka kennee bayaa jechuun du'a jara. Bara akkatti addunyaan wal qabden agarree isin. Quwwa uzmaadha. Imparaatora aalamaati. Imparaatora aalamaati. Argite? Asitti illee cinqaan bu'e. Israa'el lakkoofsa keessa hin jirtu dhiisaama. Baate bes. Baate. Isiin Hamaasiin harkan kennisiisin waggaa 2 lolte biyya miskiina san Iraanii wal loluun aayba haraama. Shari'a irratti hin baqa'u. Shari'a irratti hin baqa'u. Eksiidha jaraa miti. Waan Ameerikaa imparaatora addunyaa hallalla malee Israa'el manxiqaa shirootti ay deebifnee jirra. Noom X. Addunyaan nagaa haa argattu. Egaa akkamiin nagaa argatti? Koongiriisama walitti garagalee jira. Ameerikaa keessatti achuma wal shakaashakaa jira. Jeneraalonni mutaqaa'ittoonni duraan Tiraapiin mataa seentee jirti wanni ati haasoytu kulliin 100%. Kaleefaa maal jedhe jeneraal X maali Ingiliffaan jedhaniin tokko wanni ati haasoytu kulliin 100% harki 99 tuqaa wayi kijibaa shaabii Ameerikaan sobin jedhanii. هكذا انتهت القضية. كيف يخرج تراب من هذه المأزق؟ Bakka seene kana akkamitti bayaa? Iiraantu kufaa jalaa bayaa isinin jedha. Wal isinitti himan hin danda'amu. Uummanni Fursi tahuu wajjin ammoo aqiidama isaanii badduu kana argite. Kashii aqiidaan isaanii badaadha. Haqiiqa. Kana walii galla Oromoon tiyya. Walaakin aqiidaa isaanii kanarratti taarika ofii qara'an. Taarika ofii kana deebisuuf lolan isaan. Taarika ofii deebisuuf nama taarika ofii deebisuuf lolu ammoo nu maddii dhaabanna kamuu haa ta'u. Amantaa wajjaan hin qoonnu. Wayita Yukureeniin dhooytu Raashiyaan wallahi Yukureenii wajjin dhaabadhe. Way amantaa tiyya taate jarri nam tokko miidhamuu hin qabu. Lolli deemaa jira. Istiraatiijiin saarukaa daqiiqaa daqiiqaan jijjiirama. Duraan Iraan difaa irra turte wayita Ameerikaan dhooytu deebitee dhooyti amma akkasii miti. Saaruka 3 ergiti. Saaruka 3 jechuun saaruka 1000 jechuudha. Gugurdaa saarukaati. Axnaana 2 baata. Axnaana 2 jechuun ka duraan giraama wayiiti. Ka ammaa ammoo axnaana 2. Wayita isiin saaruka sanirraa raahaa goone jettu qaata duubaan dhaqee. هجوم بعد الهجوم jedhama. Amma في الحرب هذا lola irratti kun amma duraan hallalee osoo lolli hin eegalamin jechuudha. Osoo lolli hin eegalamin wallahi hallalee dure dubbii tan. هجوم بعد الهجوم. Muu دفاع ofirraa deebii miti, amma hujuumarra jira. هجوم jechuun karaa qabdi jechuudha. Kana jarrillee miidhamte, garuu wanni miidhame wanni Ameerikaa tahe Sharqal Awsatiin keessa jiru kulliin تدمير. Laadaarri tokkochi waan argu bal'aadha. Wada jara nameeti wannan tak. بس إيش هذا؟ Laadaarri tokkochi waan argu Oromooti. ما في ولا رادار واحد ما يشوف شيء. شفتم؟ بس مناظر كل شيء. Fataa jechuu qabna jara maal taatan? Laadaarri kulliin akkana jira. An amma isin hin argu ani. Manaazira tana kulliin Ameerikaatii fi Israa'el akkana jirti amma. Namni irra wallaalaan namaa nama manaazira halkanii manaazira gurraattii godhatu akkasii mitiire. Manaazirri gurraattiin halkanii guyyaa jararra taa'aa jirti. هكذا انتهت القضية شئتم أم أبيتم jaalattanii jibbitanii. Amma warra gubbaa kanarraa lolaan isin hallala akkanumatti teeytan warra gubbaa kanarraa. اللهم امسك رافضة اللهم امسكهم وأشتتهم. Maal dalaydaa rabbi sii masakaatiin dhalchita, rabbi ammoo sii qabasi. Hin dhalchita. اللهم امسكهم اللهم امسك hin ta'u kun. Aysara dalagate akkuma jarri dalagdetti kureela jalaa dalagi, meeshaa adda addaa dalagi, اللهم امسكهم jedhi booda. Akka amma jirtu kanatti jiraa kana moo أعوذ nama shawwadin dhumataa turre suma rabbi kadhannu. والله العظيم dalagaa warri sunnaallee akkuma jarri dalagde kanarratti mee amma Su'uudiin dhoyti, Dubaayiin dhoyti, shaabii miskiina ummanni kun والله العظيم ummata namni keenya irraa tarazzaqamu. Qatariin dhayamti, biyyooti adaa mee takkatti immaan saaruka takkatti himaa ittiin deebisin amma abaarsa malee takkatti immaan saaruka takkatti dachii teenne dhoyti jette. Waa'een abaarsa. ما في ما ينفع ما ينفع لا تحية عسكرية gariin akkanattuu nu jibba يا ربي يا ربي. تحية عسكرية lolli akkatti deemaa jiru isinii himee jira. Taani keessa deemee naasawan jabaadhaa, rabbi isin haa jabeessu. Abu Musaabiin bira eegaa تحليل جيدا akka aalamni yoo tole isinilleen toltan. Warri ana malee jiru ana qabeenyaan, ana askaraan, ana siyaasaan, ana jedhu tadmiiraa mi baramu dhugu shorba mallaal ati wannaa gootu san argitee ila bunni kun amma qorraadhaan ilaalee qorraa bar. Tadmiirri qara amma ammoo laal kun tadmiira caalana intaha. Fiisaa kana qabadha. Fiisaan kun جيدا guyyaa isinii dhufu jira. Kaluma keessatti بإذن الله بقوة الله بعون الله. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا الله. Nama laylatul qadrii argatu, nama milkaahu, nama bakka isaa gahu rabbi isin haa taasisu. Kulli keessan rabbi isin haa jijjiiru. Kulli keessan waan isin yaanne olitti rabbi isinii haa ta'u. تحية عسكرية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى اللقاء.